Hin ta'u. Ila gara ispiidiin dhume boodas nama erguuf jira. Sayyee. Sayyee baay'ee. Thank you. Ilaali. Maraatuun Sayyee. maraatummaa laal mallattoo maraatummaa nu bira 146. Achi immoo 2600 geessitu ture. Yaa Rabbi itti dabaleef. Kan koo yoo Rabbi itti dabaluuf. Yesu የኔ ነው አበዙሮ አይደል? Sayyee thank you. Akkasi kan ormaa miti akkasitti walii gammannan baay'ee. Raachuu Sayyee. warra fuuchuuf iyyaanne ati warra fuuchuuf iyyaanne Maali? warra misti Ati ishee akkasii tuttuqiin kaa gamma maammee koo siif homaa ta'uu dhiisuu danda'a. Gaarii miti. Hin tuttuqiin maadumaaf. Maaliif? Ay yeroo tuttuqu hin beekamu kaa yeroo tuttuqu hin beekamu bichaan tuttuqiin. Bakka ani faamiliin kan koo si waliin yeroon taphadhu naan kennanu. Obboleewwan lamman walitti intini jennu jara soddaa waliin galii naan jedhaa yeroo jarras jiran ishiin jedhaaniidha bakka. Kanaafuu last gameiidha kun. Tawaarraduun barbaadan. Achis deemtee garuu. Garuu gaaffii qaba. Gaaffiin qaba garuu sirraa. Dhaggeeffadhu. Taranyanatiin kun achitti eeggachuun bareedduudha. Dhaggeeffadhu. Taranyaa jedhamtee hin beektu? Ija kee Ati maal taranyaa nama taranyaa miti? Ija kee maal akkas goota? Ati taranyaa nama taranyaa miti? Waa akkas jettee akka poolisiitti nan gaafatin, ija kee akkas hin godhin. Maa jedhutti barbaadde. Annan sodaadhe. Shaakoo adara. Maali beektaa? Ati taranyaa nama taranyaa miti? Maalan beeku? Miskiina kun. Ah, wallahi. Aniyyuu garaan koo ishee garaan koo Rabbi ishee sababuma si umrii na dheeressaa irratti fakkaata baay'ee. Miskiina rabbeessaa argatte bazgiyaabedha. Baay'ee nama kanaa si miidhas si fayyadas beekta miti. Akkamitti? Thank you. Amma si biran jira kunoo. Kan inni si fayyadu amma karaa rabbiitti jannata ittiin argachuuf, wal fudhattee jannata galuuf, bakka jireenya haara galfii mana keessaa gammachuu jiraachuuf ምንም ችግር የለውም. Jaalala isa dhugumaa argachuuf. Si miidhuu. Garuu miidhaan isaa immoo fakkeenyaaf amma yoo isin nama siyaasaa taate, maal taate, professional taate malee si nyaachisuu dandeessi. Dakkaama koonich tasballahallach. Diinaaf fira addaan baasuu qabdi. Waan hojjettu irratti, adeemsa isii irratti, yeroo gabbaatus, yeroo ol galtus hin beekamu miskiina ta'a. Sii galee እና ጠንካራ nama siyaasaa yeroo taatu ጠንካራ si ukkulii yookaan si darbuu qabdi indoo. Ani Amma yeroo fakkeenyaaf ani yeroon guddadhu akka kee ta'uun barbaada maama. Yeroodhaan guddadhu akka kee ta'uun barbaada. Abbaa koo ta'a. Rabbiin kakadheen barreessan. Isaan jechuun lolloqee akka inni hanga qallatee argatu dhugaasi. ችግር ነው እኮ አነትዬ ሲቃይደን ነው እንዴ uummataa fayyadama saakoo dhaggeeffadha. Lama fuulli kun lama lalasusun tooree akka tokkodha. Fuula nama dullumaa fakkaata. Maaliif garuu beektaa uummataa fayyada. Si galee qabsaa'aadhaan. Inni garuu ምንም ረሃ ነው. ፈታ jedhu dannasu caffaru fataa jedhe kanaaf burtukaana fakkaatti. 50 ol jedhan. Inni ammallee Fayyee maama. Choo taphadheen dhufa boodarra wal argina wallaahi. Ani haadha manaa kee faana sirriitti wal baruun barbaada. Gara fuulduraatti. ምንም ችግር የለም. Teessanii waliin haasoftu. Kun obboleettii jira. Isin fuusisa barbaadde. Naate obboleettii Nuura Laayin taatu fakkaatu qabdi. Nuura Laayin ishii caaltu. Kamiin fuushoo በቃ አሁን ስራ ልስራ አባቴ። አንተ እየሰራ እኔ Maammee taaddii tokko naa. Maani jireenya jiraachaa jira. Jireenya jireenyi koo maani kan kun jireenya godha. Amma jireenya kun Jiraatan akka maammeeti malee.